Ashama harka fuunee daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkam jirtan nageenyi badhaadha keenya badhaadha nageenyi rabbii bakka isin jirtanitti isinirra haa jiraatu hundi keessanuu egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenya guyyaa har'aa obbo Jawaar Muhammad obbo Baqqalaa Garbaa fi namoonni 18 isaa wajjin mana murtiitti dhihaatanii mana murtii oolanii jechuudha. Olma mana murtii kanarratti himanni yakka shororkeessummaa obbo Jawaar Muhammadii fi namoota 24 irratti banameeti jira jechuudha. Obbo Jawaar Muhammad faa shororkeessaa ta'uu isaanii dharaan yakki irratti qindaa'ee mootummaan abbaa irree Dr. Abiy Ahmad karaa abbaa alangaa federaalaatiin himata irratti barsiisee jechuudha. Himanni kuni yakkoota gurguddaa 10 of keessaa qaba jedha abbaan alangaa kijiba isaa yeroo walitti qindeessetiin hin fidu. Himanni kuni guyyaa irraa Jawaar faasu dubbifamee waraqaan isa bukaatota isaaniitiif kennameeti jira. Himata kanaaf immootu mee maaltu ta'ee oduu kana as keessatti oolmaan isaanii maal ture Jawaar waan dubbate qaba waan haasawa onnee nama gammachiisu tokko dubbate Baqqalaanis waan dubbate qaba akkasuma dhimmi Mishaa Cirriis guyyaa irraa ilaalamee jira walumaa galatti oolmaa mana murtii guyyaa irraa oduu isinii qabannee isiniif dhiyaanneeti jirra sagantaa oduu kennaa itti aanu kanatti aansinee isiniif dhageessifnu keessatti waan hunda sirriitti hubattanii manni murtii akkamiin oolee Jawaar maal jedhee akkamitti oolee Baqqalaan maal jedhee akkamitti oolee waan jedhu gaggabaabsinee bifa oduutiin qindeessinee isiniif dhiyaanneeti jirra dhageeffadhaa hayyuun keessan hogganaan kennaa goonni kennaa kanuufi rabbi abdatee biyyatti galee maal keessa akka oolee hundi keessanuu dhageeffadhaa affeeramtanii jirtu egaan daawwattootaa fi hordoftoota kennaa kabajamoo amma kallattii maan gara haasawaa oduu kenna guyyaa irraa oolmaa mana murtiitti isin dabarsina. Guyyaa irraa obbo Jawaar Muhammad obbo Baqqalaa Garbaa fi jaallan isaan waliin himanni irratti baname mana murtiitti dhiyeeffaman. Obbo Jawaar Muhammad obbo Baqqalaa Garbaa fi akkasuma namooti hedduun guyyaa irraa mana murtiitti dhiyeeffamuudhaan dhaddachi guyyaa irraa waa'ee isaanii laalaa ooleeti jira. Oolmaa dhaddacha mana murtii federaalaa lidataa himata shororkeessummaa nama 24 galmee obbo Jawaar Muhammad jalatti keessummeesseet jira. Abbaan alangaa guyyaa har'aa jechuun fulbaana 11 bara 2013 mana murtii federaalaatti shakkamtoota 24 irratti himata shororkeessummaa kan bane yoo ta'u himatamtoonni kunniinis galmee obbo Jawaar Muhammad jalatti kan argamanidha. Akka himatni abbaa alangaa agarsiisuttis himatamtoota kunniin keessaa namni 4 dhalattoota Itoophiyaa yoo ta'an yeroo ammaa kanatti biyya ambaa kan jiraachaa jiranidha. Dabalataanis himanticha keessatti miidiyaan OMN kan argamudha. Kana jechuun OMNs akkuma namootaatti yakka shororkeessummaatiin himanni mana murtiitti irratti banameeti jira. Himatni kun ammoo walitti bu'iinsa sabaa ajjecha artistaa Haacaaluu Hundeessaa booda Oromiyaa keessatti uumaman kan bu'uureffatu ta'uusaa abbaan alangaa himeeti jira. Addattis seera labsii shororkeessummaa tokko 7 muraa bara 2012 cabsu dhaabbata telekoom waliin dha'uu fi meeshaalee waraanaatti hayyama malee fayyadamuun kan jedhu qabxiiwwan hammaticha keessaa isaan ijoodha. Hidhamtoonni siyaasaa 24 shororkeessummaatti himataman kunniinis obbo Jawaar Muhammad, obbo Baqqalaa Garbaa, obbo Hamzaa Booranaa, Guutuu Mul'isaa, Dajanee Xaafaa, Arafaat Abubakar Kadiir, Amaan Qaalluu Baatii, Alamaayyoo Galataa fi miidiyaa OMN Dajanee Guutamaa, Mallasaa Dirribsaa, Shimsaddiin Xaahaa, Boonaa Tibbillee, Dr. Biraanaa Abbaba Masqal Sanyii, Dr. Tsaggaa Yaraarsaa yoo ta'an dabalataanis eegdota Jawaar Muhammad keessaas Yaalamoorq Asaffaa, Geetuu Tarrafaa, Taamiraat Huseen, Bashiir Huseen, Sabbooqaa Qaaqoo, Kennee Duumechaa fi Daawit Abdataa fi konkolaachisaan OMN obbo Boggaalaa Dirribsaadha. Dhaddacha har'aa kanarratti obbo Jawaar Muhammad dubbii dubbataniin nuti hidhamtoota siyaasaati malee shororkeessaa akka hin taane nan beeka ta'us ammoo dhaddacha biyya kanarratti yeroo lammaffaatiif shororkeessaa jedhamee himatamuun koo na gammachiisa jechuun Jawaar dubbateeti jira. Cuunfaa dubbii Jawaar gara maahiitti kan isiniif dhiyeessinu yoo ta'u amma immootu gabaasuma mana murtiitti isinitti himna. Walumaa galatti himatamtoota biyya keessa jiran hundaaf himannaa waraqaa kennamee fi manni murtii federaalaa lidataa galmee himata kana ilaaluuf fulbaana 13 bara 2013tti beellameet jira. Mootummaan abbaa irree Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmadiin durfamu yeroo ammaa kana
wanta amaa akkanaa kanaa fi wanta jibbisiisaa akka kanaa hojjetaa jira. Obbo Jawaar Muhammad akka tokkollee akka hin dalayne nama miti dhagaa fi muknuu ragaa bahafi. Garuu obbo Jawaar Muhammad yeroo ammaa kana qabsaan dimokiraasii fi mirgaa walqixxummaa yakka shororkeessummaatiin dharaan himanni irratti banamee jira. Dhaddacha guyyaa irraa kanarratti obbo Baqqalaa Garbaa dubbii dubbatantu jira. Dubbii obbo Baqqalaa Garbaa keessaa manni murtii fakkeessaa kanatti yeroon dhaabbadhu kun isa sadaffaadha. Iddoo kanatti ragaan sobaa alla manarratti bahame yeroo tokko waggaa 8 irratti murtaa'e yeroo kaan immoo himatni addaan citeera. Himatan irratti dhiyaate keessaa tokko iddoo hagaraa maaraam jedhamutti nafxanyaan kana booda nuun bitu yookaan nuun bulchu jettee ergaa ergiteera kan jedhudha. Dhugaadha. Kana booda nafxanyaan nuun bitu kun waan danda'amu miti, gongumaa hin ta'u, dhaloota nafxanyaaf bitamuuf qophaa'ee miti jechuudhaan obbo Baqqalaa Garbaa dhaddacha irratti haasawa taasisaniiti jiru. Akkasuma obbo Jawaar Muhammad dhaddacha irratti haasawa taasiseeti jira. Jawaar Muhammad har'a dhaddacha mana murtii ol'aanaa federaalaatti haasawa dubbate keessaa muraasa gurra isiin buusa. Adeemsa falmii kanarratti waa jechuun barbaada. Ani Jawaar Muhammad haqaa fi walqixxummaan akka dhugoomuuf mootummaa Itoophiyaatiin yeroo lammaffaaf himatamuun kiyya. Himannaan duraa yeroon ani biyya alaa ture jijjiirama biyya keessatti dhufe argamsiisuuf waan socho'aa tureef kan narratti banamedha. Sababa jijjiiramichaatiinis himannichi sun mootummaa balleessaa qabaachuu fi ofumaa shororkeessaa ta'uu isaa amanuu isaatiin kan haqame ture. Himannaan ammaa kun kan lammataati. Ani haqaaf akkasumas walqixxummaadhaaf waniin falmeef hidhamuu fi himatamuu kootiif gammachuu guddaatu natti dhagahama na boonsa jedheeti jira obbo Jawaar Muhammad. Kaayyoon himannaa kanaa nu morkattoota siyaasaa filannoo keessaa baasanii kophaa dorgomanii moohuudha. Kana kan godhaniif sochii keenya bakka adda addaatti taasifnerraa deeggartoota miliyoonota hedduu akka qabnu waan arganiif nama dhiisii hantuutninuu akka isaan hin filanne beekuudhaan abdii waan kutataniif jedheeti jira Jawaar itti dabaluudhaan. Ammas Jawaar dubbii isaatti fufuudhaan himannaa Iskandar Naggaa irratti baname argineeti jira. Sochii siyaasaa inni Finfinnee wal qabsiisee taasisu keessatti waan isa sodaataniif hidhaa malee yakka qabaateeti miti. Obbo Lidatuun meeshaa shugguxii fi kanneen kana fakkaatan siyaasa keessaa isa baasuuf jecha meeshamam saniin meeshaa seeran alaa jedhanii hidhan. Gabaabumatti mootummaan mormitoota siyaasa ciccimoo filannoo ala taasisuuf barbaadeet himannaa kana kan nurratti bane. Nuti gama keenyaan hidhaa fi himannaa kijibaa kanarraa sodaa hin qabnu. Adda keenyayyuu rasaasaaf kennuuf qophiidha nuti dhimma haqaa fi walqixxummaa uummata keenyaa irratti jedheeti jira Jawaar. Jawaar dhumarratti namuu waan beekuu qabu biyyattii fi uummata keenyaa rakkoo hamaa keessa galcha malee bu'aa takka hin qabu. Biyya tana keessatti uummata keenya irratti bara kana keessatti abbaan irrummaa abadan dhugoomuu hin danda'u. Kana namuu beekuu qaba. Miliyoonatu falmee haqa jallatee karaatti deebisa jechuun Jawaar Muhammad haasawa isaa guyyaa har'aa mana murtiitti taasise irratti godheeti jira. Gootonni warri akka Jawaar mana murtii keessaas ta'anii haasofni isaan dubbatan kan onnee sabatti horuu fi kan paartii Biltsiginnaa fincaan jala yaasuu akka ta'e namoonni hedduun karaa marsaalee miidiyaa hawaasaatiin yaada isaanii yoo barreessan mul'atu. Gama biraatiin mirga wabii manni murtii federaalaa Mishaa Cirrii ilaalchisuun kenneen dura kanaan dura ergeefii ture hojiitti hiikamuu dhabuusaaf poolisiin mana murtiitti dhihaatee deebii laateen ajajaa qaama ol'aanuutiin Mishaa akka gadi hin dhiifamne ittifamne jedhu jechuun dubbachuusaa abukaatoon hidhamtoota siyaasaa Oromoo obbo Kadir Bulloo AGM'tti himaniiti jiru. Kanaan dura marsaa lamaaf obbo Mishaa Cirriif mirgi wabii eegamuusaa shakkamaan kun dabarfamee poolisii Oromiyaatti kennamuun yeroo ammaa kana mana hidhaa bulchiinsa magaalaa Buraayyuu keessatti argama. Sababa poolisiin ajaja mana murtii diduun shakkamaa kana poolisii Oromiyaatti dabarsee kenneef abukaatonni shakkamaa kanaas mana murtii federaalaatti ol iyyannoo fudhataniin manni murtiis poolisii federaalaa fi koomishiniin Oromiyaa dhihaatanii dhimma kanaaf deebii akka laatan fulbaana 11tti beellamuusaa gabaafameeti jira. Beellama har'aatiinis dhimmi kun kan ilaalamu yoo ta'u poolisii federaalaa bakka bu'uun deebii laachuuf kan dhihaate
Komaander Abarraa Bulli deebii mana murtiif laataniin waajjira abbaa alangaa irraa namni Minyoo Tasfaayee jedhamutu akka nuti gadi hin dhiisne waan nu ajajeef shakkamaa kana yeroo jedhametti hin hiikin turre jechuun poolisii federaalaa bakka bu'uun deebii laateetti jira. Gama biraatiin ajajni mana murtii federaalaa Komishinii Poolisii Oromiyaa akka dhaddacha irratti dhiyaate sababa Mishaa Cirrii mirga wabiisaa sarbuu hidheef akka himu ajajamus beellama guyyaa har'aa irratti hin dhihaatiin hafeeti jira. Kanaafis manni murtii ajajoota lama dabarseeti jira. Ajajni dura waajjira abbaa alangaa irraa adde Minyoo Tasfaayee sababa maaliif akka ajajni mana murtii hojiitti hin hiikamne akka poolisii ajajje ibsuuf gaafa 13 ji'a tokkoffaa bara 2013tti akka dhihaatu ajajeetti jira. Ajajni lammaffaa Komaandariin Poolisii Oromiyaa bulchiinsa magaalaa Buraayyuu beellama mana murtii kabajee dhihaachuu waan dideef poolisiin federaalaa to'achuudhaan guyyaa jedhame kanatti akka nama murtiitti dhiyeessuu qabu manni murtii federaalaa ajaja dabarseeti jira. Egaan daawwattoota fi hordoftoota keenyaa kabajamoo haalli oolmaa dhaddacha guyyaa har'aa kana fakkaata. Obbo Jawaar Muhammad faa akkasuma obbo Mishaa Cirrii dhimmi isaanii kanaan ooleeti jira. Dr. Abiy Ahmad obbo Jawaar Muhammad faa shororkeessummaan iyyakuudhaaf himata dharaam irratti baneeti jira. Egaan daawwattoota fi hordoftoota keenyaa adeemsi Abiyyi kun baay'ee kan nama sodaachisuudha. Abiyyi hayyoota keenyaa dharaan himata irratti banee yakka tokkoon maletti sobaan badii tokko osoo isaan hin dalagin mana hidhaa keessa tursiisuu waan barbaaduuf ummanni Oromoo bal'aan qeerroo fi qarreen ummanni Oromoo biyya keessa jiruu fi biyya alaa jiru keessumaayyuu diyaaspooraan karaa dippiloomaasiitii fi advookasiitiin qabsoo biyya alaa hafiniinsu qeerroon biyya keessaa mootu qabsoo biyya keessaa hafiniinsu kallattii kanaan wal gargaarree halka wal qabannee mootummaa abbaa irree hayyoota keenyaa badii tokkoon alatti himannaa dharaatiin mana hidhaatti shamsuu deemu kana jalaa hayyoota keenyaa baraarfannu jechuudhaan qeerroon Oromoo yaamichaa egaan daawwattoota fi hordoftoota keenyaa oduun guyyaa har'aa isiniif dhiyeessine akkuma amma agartan kana fakkaata. Egaa ka oolmaan mana murtiis kana fakkaata. Hundi keessan qabsoo kana cinaa akka dhaabbattan yaamicha isiniif taasifna. Egaan daawwattoota fi hordoftoota keenyaa oolmaan keenya mana murtii guyyaa har'aa kana fakkaata. Oduun isiniif dhiyeessines kana fakkaata. Oduu biraatiin hanga deebinee wal agarruutti turtii gaarii isiniif haa taatu. Warri YouTube channel kana subscribe hin godhin subscribe gochuun dagatinaa nagaan naaf tura.